Yaa akhi, dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixate jaare. Dhukkubni bakka saalfatan nama tuqe saalfatiinsa fixate jaare. Dirqama himtee dawaa barbaatuu qabda. Akkanuma garaabi. Gurbaatu intala warra kal'oo duugurraa intala fuudhe. Warra kal'oo faaqusan maal janiin? Warra kanarraayi gurbaan tokko intala fuudhe. Gurbaa kal'oo faaqutu, sorry, gurbaa kal'oo faaqutu intala warra nagayaa fuudhe. Hogga gale galfate. Eessa galfate? Ganda kal'oo faaqan kana galfate. Naannawa kal'oo itti duugan kana maaltu jira? Foolee jira. Intalti yoggaa hulaa dura ol dhihaatte huccuu kana godhatte. Duuba shurufkaa jira kanaan nuni bakka kallootii bar huccuu funyaanii goote. Yaa haadha mana kiyyaa, guyyuma sadii naa sabbari jeen. Duuba Yaa mucaa akkatti aqlii qabu bilchaataadha bar. Rabbi aqlii sitti haa godhu. Jaartii fiddee wajji jiraachuu dadhabdee si harkaa kutte. Gariin dirree xayyaaratiin si harkaa baafatte, gariin torba bultee si harkaa baafatte. Aqlii Rabbi sitti haa godhu. Guyyaa sadii naa sabbari jee waan kana yaa haadha mana kiyyaa jee. Marhabaa jettee guyyaa 3 bulte. Guyyaa 3 booda akkam taate? Funyaantu bare waan san. Shurufkaan ni dhabamte. Haay, bultii nagayaati. Namni wofcoo barbaree daaku barbareen hin gubduu beeku. Ati hoggaa bakka san dhufte immoo jechaa deemtan. Namtichi immoo barbaree san itti naqaa jalaa naqu. Uhuu ni jaa. Ati bara ammumaa waggan barbaree je uhuu jechuuf deemtaami. Namni wofcoo barbaree daaku barbareen hin gubdu. Namni kal'oo duugu shurufkaan dhaga'u. Namni ganda kanaa keessa bu'e badiin dhaga'u.